Daa'imuma san laalee Rabbiin bishaan sanillee irraa dhaabee Rabbiin nagayaan gara maatii isaa isaa galchu wanni Rabbiin tolche ilmi namaa balleessee hin danda'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya baga Rabbiin sa'a kanaan isin ga'e. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin duraan dursee amma Ramadaana guyyaa 10ffaan oole guyyaa 11ffaaf yaana jechuudha. Inshaallah yoo Rabbiin nu fedhe. Inshaallah akkasuma Rabbi takkallee nu haa laaffisu. Akkasuma dhugaa yeroo viidiyoo Abrahaam ilaallu akka bishaan afaan jiru haasawaa jira. Akka rakkinni doonillee jiru haasawaa jira. Wallaahi inshaallah wanni Rabbiin tolche ilmi namaa balleessee hin danda'u. Rabbiin gartee daa'imuma san laalee Rabbiin bishaan sanillee irraa dhaabee Rabbiin nagayaan gara maatii isaa isaa galchu. Yaa Oromoo tiyya hadaraa hadaraa akka bira dhaabbanne du'aayii goonuu fi isiniin jaa. Akkasuma wallaahi hedduu takka nama rifachiisa. Ilmi namaa yeroo jireenya namatti hadheessee daa'ima kana wajjin bakka baaraa sana faan taa'u daa'ima dhiisii namni guddaan guyyaa tokko buluu hin danda'u dhugaa rabbi yoo kan walitti himnu taate. Wallahi rabbiin haa laaffisuuf inshaallah jenneetuma du'aayii goonaa fi akkasiin isiniin jaa hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.